Gaafa mukni si cabee dhaabbii dadhabee kirkiru, gaafa sammuun kee wallolee nagaa dhabee tirtiru, gaafa gufuun baay'atee jireenya kee tattaraaru, alhamdulillah jechuun irraanfatiin tokkolleen hin jiru wanni shukrii rabbii taru. Jireenya addunyaa bu'aa bahii qabdi, takka ammoo olii yookaan immoo gadi, gaarii facaafadhu ishee hamtuu gati. Kaleefi dheengadda yookaan ammoo kan darbe of duuba deebitee hin laalin tasumaa, jiruun biyya lafaa isiinuu xiqqoomaa, atis hin wallaalin akka taate keessummaa. Osoo fayyaa qabduu qaama kee hundaanuu shukrii rabbii dagattee maaf uumame anummaanuu jettee halkanii guyyaa kan ofiin gungumtu, nama fayyaa hin qabne san maal laaltee nagartu? Bitaaf mirga kee ilaali yookaan ollaa kan kee, gaggaarii namootaa jiraachuuf kan hawwu akkuma namootaa, dhaabbata isaa yoo laaltu kan nama hawwatu garuu fayyaa hin qabu jiruun isaa hamtuudha. Inni sunuu garuu rabbii hin dagatu. Meeqa argaa jirra kan ijji isaa jaamaa, jiruun isaa hundi namaan masakamaa, ifa ilaaluu hawwee boo'ee mummu'ama, halkanii fi guyyaa addaan baaseen beeku, gadi na baasiidhaaf harka namaa kan eegu, jiruu duniyaa tanaa maal akka taateen beeku. Waysan qofa ta'e dhaqi mana yaalaa, namoota gaggaarii kan dhiiraaf kan dhalaa, kan fayyaan qabattee halkanii guyyaa booyu, kana yoo laalte rabbitti kafuun hin tayu. Fakkeenya fudhadhu ulamaa gaggaarii kan gorsi isaanii nuuf ta'e waan gaarii, kan daawwaan isaanii suusii namatti ta'u gaafa fayyaan qabde irraa hafuu hin danda'u. Jiruu duniyaa tanaaf maaliif of jibbinaa? Xiqqoma jiraanna booda ni dhabamna. Shukrii rabbii dhiifnee maaliif of ifannaa? Waan hundaa keessatti shukrii rabbii galchi, kan boriif kan hardhaa laalimee gingilchi. Kan boriif kan hardhaa laalimee gingilchi. Akkasitti waan sharraqne awwaa hundaa fi insi qabaa hin ta'u sirraa eebbachuu, awwaan hundaa fi insi qabaa hin dandayu sirraa eebbachuu, hawwiin koo guddaan taqwaa fi jaalala tantee harkachuu, ni nawwa osoo hin dandeenye faaruu ta'e hojii godhachuu.